jedama daggafan jedama isarra duftani liban jukwala waqayyo malisin gode way mali tikannu gabatani waqayyo ni wanninni nagode micha kana ilmatiya najara dukubsateyu hogga afuri gutu akasmatti bakka udmademu badetti kufise yikafana basise kullade imaturwe ya tawti gafa waqni asitti sirritti fayisa jecha daga yanille namantanki ya orthodoxin ture amanta kanarran tureyu micha kana qabadde to dufe gafan dirre kanarran gau micha kana iye rabayo micha afani sati yasisise qolomata sagara bitha kana ti dabsisise to wanno jede asitti fayye to na kai irgasi shaytan duran nanna sake chatae to isan tabachaji guya guya ale do itti kubatu dabe rafame to anga amati tkecha ya edu maji kanaf galata jechu barbada waqayyo f galata kenna namo nasta jeta tore even mujake sankana rajru wagga afuri tiraka chaturtani mana yala iddo addadat ge tanitu mana yala gon kuma yungeche kamitti wajjin jiracha turre wagga arfankan ago tanandru akata litti jiracha turre adannu ikeche turre ga adata waltatala mana qallichati nande ma turre ಕಾಲ್ಲು ಮಾಡಿಸಿಂಗಾಫಾತು ರೋಗಿಸ್ತನ್ ಕಾಲ್ಲು ನೀ ವನ್ನಿನ ಗಾಫಾತು ಯಾವ ಫಲೋ ಇಸಾಗೋ ಇಜರ ಹೊರಿಯೋ ಗಾವ್ ಗಾರಂ ಬಿತೆ ಬಿತೆ ತಂಕಲ ಕಾಲ್ಲು ಡಾಫ್ ಕಲ್ತು ಆಗ ಮಿಚಚ್ಚಕನ ರತ್ತಂ ಕಲ್ಯಾ ಇಸುಮ ರತ್ ಏ ಯೇ ಕನಾಫಿ ಅಕಾತಾ ಕನಾನಿ ವಲ್ಲಾನಾತುರೆ ದೂಕಾಸಾಗೋ ಏತೋ ಗಾನಲ್
hingin injira inang kapal. Hori meka tu kaltani, mucha kan ratu gafur kan rezat. Hori sadiang kaler, ota sani, bifti sani, adda adda kantai. Nijer kabab bifti amal fakat. Bora bora biye rajadani. Biya kai cha barbade, abetan baka naman barbade, se baka fagora argat deto na alufe. Bifasa asana enyu tu sinajaje, bora kana enyu tu bifakasi kalasin inje. Ayyan tichatu no ajaje. Kalut. Malu namu nasib tam furi cawa kayu kena tengenna. Tole fakuf diote seni karafu da televisioni kes seni tingkan udah wajar tam kun tam sasa kalati as magala bishoftu kesa kun welda segala wangila magala bishoftu ti. Tole ega ini lama fan sing kalitani mo ayah antichkan sing aja je bifamaliti. Ini lama tu kan ani na aja jani tu anu je guru raja sokai ingku tayarani. Sokai kute. Sokai induk dasar dan ku tayarani. Lukar rais ada kecia semua malah tu birakan ingka bani duk dah bicara kita tekan ada ingku tayarame. Horisan biya kecia berbade dah betan magala maki duk dah burade ini aci tergat deh bithay. Ni kambit tamalo. Yerosan ini roni raka segera biri batur basa deh titim bithay ani kumatukok di bajari nambit. Retichesan. Iye. Karena ambitnya kalau akad main ni nanggil esan ini nanggo efi, yero efi fakat awan itu wajah tu nanti fakat kecap, barilah mata saya dapat itu malah dia isi. Mujatih mati dia. Gawat kali tengkar, mujat kan? Iga saya reti nanti tumo reti macam nak kali tani mujatnya cius tumo ke nuansa. Amma wanti sa reti ning kalama, isa barir anandi madursa, barir anandi metan, mukota wajah kasme milik kita nak kenjira. Mukota sani marse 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 ugalan nufera embal balarat ti naega. Malim marse tu mukitat. Muka mak anisa garbi tay. Baka muka wal kallat tijil. Si asadi sadi muka sadi akasit. Itinan ne cinanjek. Mucha mo. Mucha nane cianis wajin manang si asadi wajinin zorsis. Mana ugalan tak kenal wa kayu. Biasa di lama tata ni, wajin zor tani luftu, begawa luftu ni mori timbal balad apa tamo, mana macam esa jero? Reti nama mating kopechen naya gabari gubarati, aku mandu fe reti nang kala, reti sani ratar kafatem mana senain? Mujal. Iye. Insen agara galeto dua ni lalu, tak aku mara ke ending kata, hari sani rada fe kaletan, wana dama sedi kopechen naya, ame isa ibidat titik kawan no jere. Ibidat natu. Iye. Baka ele rati sana ni tabasa sana imboda isa kasiti akawan la chufi akagurusha lago di yoin nifurachu laftai harika bitati na lati jala gadigati na anjel eti geista ni tur rade bistu en birumangai argatne wa micha anjelu birumangai tan arka agata manu galata kenna matake sanu rati iyadi gafare eti sana kalitani maalifitu ayyantichi akamu chankuni ofduba nilale maalifisi nitimi
Ega wanne inni mef yakka ajaja isaati natti fakkaata. Malee hiika isaan beektan. Hiika isaan beeku. Waan isin gaafadha gaafa isa sadaffaa kana qaluuf jettan immoo bifa akkamii isin ajaje? Ammas bifuma san naan jedhe bifuma gurraacha soqee san bitiiti ammas isuma godhi naan jedhe. Soqee jechuun maal jechuudha? Gurraacha burree jechuudha. Gurraacha nuugii ta'ee sabbata dugdaqixxee akkanatti kan barruudhaan murame jechuudha. Isa sadaffaa kana immoo meeqaan bittan? Isa kumaa fi dhibba lamaa nan bite. Inni lammaffaa kumaa fi dhibba shan, inni sadaffaa kumaa fi dhibba lamaa. Isa jalqabaa immoo meeqaan bittan? Isa naannaa kuma tokko nan bite isa. Amma kana sadan isaa itti qaltanii mucaan kun hin fooyya'e moo hin fayye moo akkam ture? Homaa wanni jijjiirama fichisiisan jiru. Yeroo lafa dhiisan akka soggaanan godhe. Kan akkanumaan bahee shubbisee olii gadi godhatu san gabu waan jedhu natti fakkaata. Barii lammata yoo qoontasu manaa dhumetti ka'ee ni jammare. Maalo Yesuusii mataa irratti isa tola nama fayyisuu leenca yeroodha. Isa jalqabaa meeqaan bittanii gaasa? Kuma tokko. Gaafa dhattanii wanta kana gootan immoo hin fayya jettanii amantaniittu immoo isin immoo waanuma namichi godhaasanii hin jedheef gootan? Amma ani yeroo sanitti akka amantee kiyyaatitti hin fayyisa jedhee tan amana. Maaliifin tanaan dura maatiin keenya warra qaalluu kanaan hidhamee waan jiruufi hin fayyisa jedheetu man dhaqee yoo ni re'ee san bitee too godhee inni yeroo san itti fakkaatu hin fayya jedheetu man amanaa turu. Yeroo qoontaa amanaa dhumummoo itti ka'a? Inni itti ka'a. Itti ka'a. Tole gaafa addana dhuftan immoo amma isinii akka amma dubbachaa jirtanitti lubbuu haaraadhaa gara waaqeffannaa warraa pheenxee kanaatti hin dabalamne oduu akka miidhageessanii yookaan maal amantanii addana fiddani? Inni nuun waaqeffannu ayyaanticha miti isa du'a moo mirga abbaatti ol bahedha. Isin immoo maal amantanii dhuftan? Amma ani ka'umsa duraa hoggaa nan dhufu. Dhugaa dubbachuudhaaf ofii kiyyaa amanee ta'uu hin dhufne. Ijoolleen obboleewwan tiyyaan jirti amantaa kan ta'anii isaantu jiru mucaa kana qabee ta'uu fide. Amma qabanii hoggaa fidan ani immoo abbaadha waan ta'eef wajjinii nan deemaa hin seenuun ture akkanatti daraashas seen. Baleen ijjadhaanii isaanis seessisaati wal'aanaa jedhee tasmannooyedha. Akkanumatti alaa oduun ijjadhu. Maalii hospitaalaa maaliif ala dhaabattanii wal'aanaa jettu? Amma gaa amantaan kiyya kanaa miti nan barbaachisu waan jedhutu na keechaatti uumamee jira. Kanaaf guyyaa tokko namni Waaqayyoo anaa baree kana ijjatu na argee kootti meeqattis kootti naan jedhee. Haa ta'u jedheetu wanti hin jedhee ijjadhee hafe hin dhufne. Amma mana nama ijoollee asii natti gad ergee nan seenee waan raajinaa raajee natti mul'ata. Bakkuma inni natti akkas naan jedhetti keechi kiyya bakka akka waaqa bira jiru natti fakkaate hin amantamu akkam jennaan nan amanan jedhee. Keessi keessan caccabuu jalqabe. Keechi kiyya bakka caccabuu jalqabe. Maal jedhanii isinii raajanii gaafa sana? Wanni inni jedhee toonaa raaje micaan obboleecha kiyyaa tokko hin jira maqaan isaa Qilxuu jedhanii Qilxuu beektuu nuun jedhu jennaan an tuun silawaati itti mee jedhee ilma obboleecha kiyyaati. Miila keessanii dhaabbadhaa fooricha ija Waaqayyoo galata ganna ol dabarsaa ulfinni isaa kan Waaqayyooti ol dabarsaa. Nooraa kabajamoo saba Waaqayyoo tole. Amma bakka akkas naan jedhee isa jedhee hoggaa naan itti himu amma bakka waannoo jedhee daggafaa beektaa naan jedhe. Daggafaan anumaa beeyin jedheen. Isinuu daggafaan? Anumatu daggafaadhaan jedheen. Bakka ammarraa ka'ee ati nama waaqati keechi keenya suudhaa wannoon qabdu waaqa hin fudhatta naan jedha. Ishii haa ta'uun jedheenii waan biraa fuulli isaanii akkas gaddeebi'anii jiranii namni akkanumatti sanyii keechanirra deemu namni dheeraa wayii. Harka keechan gamanaan jiru kan jedhu yaada naa kenna. Nama sana immoo tanaan dura akka biyyaatti ittuu hin beekna nuyi akka inni hojjaa kana hojjetu. Isinumtu beektu? Hin beekna jedhee tan bakka waannoo hidhee ammarraa ka'ee dhadhabaadha inni saranamumaa isin godhuu hin danda'u jedha. Kanaaf dinqii kanaan arge jechuu barbaada. Kanaan gara kana dhuftan? Waaqni pheenxee kun shaggaadha kaa? Baay'ee namatti tola. Baay'ee. Tole maqaan kee eenyu jedhama? Katabaan jedhama. Eessarraa dhufte? Aanaa Liifan Cuqqaalaa dura. Waaqayyo maal siif godhe waa'ee maaliitti kan dhugaa baatu? Waaqayyo waan inni naa godhe ani bara 2009 dhukkubsachuu jammare. Hoggaa kana guutuu nan dhukkubsadha achi warri kiyya beentee miti warra qaaluutti na deemaa turanii. Achi na deemaa turanii yeroo achi gale qeetti na dhukkuba manatti boombii gale. Manan taa'u barumsa isin baradhu mana barumsaa dhaqeen dhukkuba akkanumatti hanga guggaa afurii dhukkuba. Innaan amma torbee irraa as na fidan.
adna fidani ani mon be tor amma tor be to ko manan ci seminari nya do kan matan ci zan ani ya nya do kan tor be to ko yeshi nya ni jole no bole wan ti na fitter fte inis na waji man fet asenya sitti na afkaratani asitti is anga saati to ko ani yero sani fo fin be ko kan ma do etti na ci se ha karate na fay gasani na san te am amma natsa rabbo mano san natsa na mabasu kristosi Wagar fam kana ke satti wanta ta ta turte ya datta e gafana ne waqa yo sti kalaten mo mali ya datta o betta turte yero na do gise kan na sada gise na na do ku sanitu anan ta umbe ku kullan de ma waya amba fadda yafti baste e yesu wa amba le cha kan o fajje so fajje si yero ay korchanu ga cidi cidi nan gube wa amba ay korche mari dutte korcha shunkurti ni gise laman nu ga korche shunkurti kana ke chai sin du ne wa kai ho fitina fu de no amma faye sa ka du tu ki kan de ko che sen e amma irga namni wa kai yo de ngadda si kada tani naga ke ti naga rabbo wan to ko yunju o ma malo wa kai yo kala tan kam tani aba ayanti chi hori adadda sin kalchi sega le inni kan ke nga mawagni nan ke nya hori kalma sin gavate ramo toluma faise mo akami nan ke nya goni mo mali sin gavate aroma wannum tina gavate ngiro ani micana faye su danala homa gammachu ma micana faye se ani gara funtura gammachu ki yawanani kanarra gammade wanan godu kayetsi ki yamma mal godu unqaba wanje du bakka gafina ta yejir mana waqayyo eh malo mi yake sanin na bakka ti waqayyo gele gadenna ul jabarsa ul jabarsa abbano ji kana jirata da yesus tole bagafaitani gammachun ki san kan barabara tau naga dan naka daga